2024 Ballon d'Or French Football winner is Rodrigue. Walitti devenera de fanno badasa Ballon d'Or ni walkabatun badasni Ballon d'Or barkuma lama fidi demé free kalesa France Paris City ken nemira jal kabastil ma manjifano argate kan ture mutarisha rajiddu Manchester City fi Spain Rodrin badasi cha yiro jal kabati fi njifatera Rodrin klaba fi garibiya lisa walin tabata wanjan faime bara dorgomi kuma lama fi didem ya fur isa fadda ture jechu nyandenya Manchester City fi Spain walin championi tayra Spain walin wanja Europa gana darbe championi tawun isaani beekamaa dorgommichaanis taphataa cimaa taphichaa jedhamu dorgommichaa jedhamuudhaan kan inni badhaafame kun hangam garee biyyaalessa Spainiif taphataa murteessaa ta'uusaa kan agarsiisudha. Dabalataan Manchester City waliin waancaa Premier League England shampiyooni ta'uun isaa ni beekama. Manchester Cityin waggoota 4 darban Premier League Englandiin shampiyooni akka ta'uuf walitti aansa shampiyooni akka ta'uuf kan inni gargaare, akkasumas ammoo waancaa kilaboota addunyaa fi waancaa mo'amtoota Awurooppaas shampiyooni ta'uun isaa ni beekama. Rodrin Cityidhaaf taphataa murteessaa motora kilabichaati jechuu ni dandeenya. Yeroo inni dirree keessa hin jirre Cityin taphoota injifachuudhaaf yeroo rakkatus arginera. Rodrin bara darbe kilabaa fi biyyaaf murkii taasisen waliigalaan tapha tokko qofa bara dorgommi darbe kan inni mo'atame. Rodrin akkuma beekamu taphataa sarara gidduu ta'uun isaa ni beekama. Kanaaf ammoo akka taphattoota sarara fuuldura goolii hedduu galchuun taphataa irraan eegamne dirqamni isaa inni guddaa kan taphataa sarara gidduu Rodri jechuudha. Madaala taphaa eeguu, akkasumas ammoo gareen isaa goolii akka irratti hin galle gochuu yaa'insa taphaa eeguu fi saffisiisuu, akkasumas ammoo taphattoota sarara gidduu fi fuuldura wal qunnamsiisuun gahee taphataa sarara gidduu akka ta'e ni beekama. Ulaagaalee kanneeniin Rodrin kan isaan gidu hin turre jechuu ni dandeenya bara 2024 keessa. Sababuma kanaaf kaleessa badhaasa dhuunfaa Ballon d'Or bara 2024 kaleessa yeroo jalqabaatiif kan injifate badhaasicha pirezidaantii duraanii Laayibeeriyaa fi taphataa Afrikaa jalqabaa badhaasa Ballon d'Or injifatan George Weah kaleessa Rodrin kan inni fudhate. Taphataan kun akkuma beekamu Rodrin miidhama ESL isa mudateen dirreedhaa fagaachuunsaa ni beekama. Kaleessa hirkoodhaan deeggarame badhaasicha kan fudhate Rodrini. Badhaasicha boodas yaada kenneen badhaasni kun injifannoo kan garee biyyaalessa Spainii, akkasumas ammoo Manchester Cityin kilaba cimaa addunyaa kanaati. Miseensota kilabichaa hundi galatoomaa isaaniin alatti badhaasa kana hin milkeessu ture jechuudhaan kan inni dubbate. Hiriyoonni koo hedduu har'a kubbaa miilaa injifateetti jechuudhaan naaf barreessaniiru kan jedhe Rodrin. Kubbaa miilaan waggootaaf tajaajilli taphattoota sarara gidduu dhokatee ture. Namoonni hedduu taphattoota sarara fuulduraa goolii galchan qofa isaan ilaala, akkasumas ammoo badhaasichas taphattoota kanneen waggootaaf badhaafamaa ture. Har'a garuu taphattoonni sarara gidduu deebii argataniiru jechuudhaan Rodrin. Badhaasicha booda kan inni dubbate miseensonni Real Madridii fi hooggantoonni kilabichaa garuu hedduu moofachuudhaan kaleessa Paarisitti hin argamne badhaasicha Vinicius Junior injifachuu qaba jechuudhaan komii isaanii dhageessaati kan jiranu. Kilabichi Real Madrid akka beeksisetti Vinicius Junior sababa kubbaa miilaan taaneen badhaasa Ballon d'Or bara 2024 dhabe jechuudhaan Madrid kan beekse. Taphattoonni lammiilee Biraaziil hedduun isaanii Rodrigo Richarlison fa'aa dabalatee France Football qopheessitoota badhaasa Ballon d'Or komachaatti kan jiranu Vinicius Junior Real Madrid waliin akkuma beekamu bara dorgommii darbee waancaadhaan kan inni faayamee waancaa Champions League fi akkasumas ammoo La Liga Spain shampiyooni ta'uun isaa ni beekama. Dhuunfaadhaanis gahumsa gaarii Madrid keessatti mul'isaatti kan ture. Goolii inni galchaa tureen Real Madrid waancaa Champions League fi La Liga Spain shampiyooni akka ta'uuf gaheensa olaanaadha kan ture. Champions League Awurooppaatiin taphoota 10 goolii 10 irratti kan hirmaate goolii 6 galchuudhaan afuramoo hiriyoota isaatiif mijeessee kan kenne. La Liga Spain ammoo goolii
digdamarratti hirmaateera miidiyaaleen garaagaraas Vinicius Junior akka injifate dursanii gabaasaati kan turanii xumuratti garuu kaleessa hin milkoofne badhaasicha Rodrin kan injifate sababoota Vinicius Junior akka injifan akka taphataan kun hin injifanne godhe keessaa inni tokkoo fi inni guddaa immoo Rodrin Espen Walin wanja Europa championi tauda Vinicius Junior garebi yale se chala klaba kesati kanini milkae brakuma lama fidi deme frikesa Brazil Walin Vinicius Junior wantini argate tokolle injuru Rodrin garu garebi yale se Espen Walin wanja Europa championi dakante kasuma sama kumansila kase wanja Europa tin tabata jima dorgomicha taudan bad afamira kanafis Rodrin grebi yale sa kasuma samu klaba kesati yoro gari da kan dabarse Vinicius Junior garu Real Madrid kesati kofa baro dorgomia da dabarsu sati wal kabate namoni hedu Vinicius Junior jara Rodri daf malaje chulan kanisan dubbachaati jiranuu badhaasni Ballon d'Or yeroo hunda taanaan mormii osoo hin kaasisiin darbeen beeku dubartootaan ammoo badhaasa Ballon d'Or kan bara 2024 ayitaana Bournemouth badhaafamteetti waggoota lama walitti aansiteetti taphattuun kun badhaasa Ballon d'Or kan injifatte taphattuu Barcelonaa fi garee biyyaalessa Spainii Barcelonaa waliin waancaa Champions League fi akkasumas ammoo La Liga Spain shaampiyoonii kan taate garee biyyaalessa Spain waancaa Nations League akka argatus gool injifannoo garee biyyaalessa Spainiif galchaati kan turte badhaasicha taphattoonni Barcelonaa waggoota afur darban walitti aansuun injifachuudhaan dhuunfataniiru ayitaana Bournemouth fi Alex Putaas taphattoota Barcelona walitti aansuudhaan badhaasa Ballon d'Or kana injifatanii waggoota lama darban ayitaana Bournemouth isa dura immoo Alexia Putaas badhaasa Ballon d'Or walitti aansuun kan isaan injifatanii badhaasa leenjisaa cimaa immoo leenjisaan Real Madrid Carlo Ancelotti injifataniiru Carlitton Real Madrid waliin waancaa Champions League La Liga Spain shaampiyooni taa'uun isaanii ni yaadatama bara dorgommii darbee dubartootaan ammoo Emma Hayes leenjistuun duraanii Chelsea fi garee biyyaalessa England amma garee biyyaalessa US Ameerikaa leenjisaa jiran Emma Hayes kan injifatanii badhaasa kan leenjistootaa kun Johan Cruyffiin kan moggaafamedha badhaasa goolii hedduu galchuu Gerd Müller ammoo Kylian Mbappee fi kan Bayern Munich Harry Kane kan isaan injifatanii taphattoonni kunneen lachanuu bara dorgommii darbe gooliiwwan 52 galchuudhaan badhaasa goolii hedduu galchuu kan Gerd Müller injifataniiru badhaasa Ballon d'Or abdii gireetiin ammoo Lamine Yamal taphataan Barcelona fi Spain injifateera taphataan kun umurii 17 badhaasa kana kan injifatee Barcelona keessatti gahumsa olaanaa mul'isaati kan jiru Lamine Yamal darbii Madridiin sanbata darbe goolii galchuun isaanii beekama darbii El Clasicootiin akkasumas ammoo taphoota darbaniin Barcelonaadhaaf walitti aansee goolii injifannoo galchaati kan ture akkasumas ammoo Spain waancaa Awurooppaa ganna darbeetiin shaampiyoon akka taatuuf gaheen Lamine Yamal olaanaadha kan ture badhaasa abdii egeree kanas kan injifate kan alatti ammoo badhaasa goolii eegaa cimaa Lev Yashiniin ammoo Emiliano Martinez goolegaan Aston Villaa fi garee biyyaalessaa Argentiinaa Emiliano Martinez kan injifate Aston Villaa keessatti gahumsa olaanaa mul'isaati kan jiru caalatti garuu garee biyyaalessaa Argentiinaa keessatti taphataa murteessaa ta'uun isaa ni beekamaa goolii kilabicha garee biyyaalessa Argentiinaa irratti galuudhaaf turan qoluudhaan akkasumas ammoo rukuttaa penaaltii fashaleessuudhaan Emiliano Martinez gahumsi inni mul'isaa ture olaanaadha kan ture waancaa Koppaa Ameerikaa Argentiinaa waliin shaampiyoonii ta'uun isaas ni beekama Emiliano Martinez waggoota lamaaf walitti aansee badhaasa kana kan injifate kan alatti ammoo badhaasa namoomaatiin kan badhaasa Sokraatas jedhamuun taphattuun Spain Jennifer Hermoso kan injifatte kan alatti ammoo garee cimaa kan dhiirotaatiin Real Madrid filatameera dubartootaan ammoo Barcelonaatu filatamee Rodrin sadarkaa tokkoffaan badhaasa Ballon d'Or yeroo injifatu Vinicius Junior sadarkaa lammaffaa akkasumas ammoo
taphattoonni Real Madrid Jude Bellingham, sadarkaa sadaffaa Dani Carvajal, afuraffaa Erling Haaland, shanaffaa akkasumas Kylian Mbappeen sadarkaa jahaffaan yoo xumuru, Lautaro Martinez taphataan sarara fuulduraa Inter Milanii fi gara biyyaalessa Argentiinaa sadarkaa torbaffaan xumureera. Lamin Yamal sadarkaa saddeettaffaa akkasumas Toni Kroos sadarkaa saglaffaan yoo xumuru, Harry Kane kurnaffaa, Phil Foden 11ffaan kan xumure. Taphattoonni Arsenal Odegaard 19ffaa, Bukayo Saka kan ammoo sadarkaa 21ffaan, badhaasa Ballon d'Or bara 2024 kan isaan xumura odeeffannoo gaawota isa qomee yaadatamu Manchester United leenjisaa kilabichaa Erik Ten Hag hojii leenjisummaarraa kan inni gaggeesse. Ten Hag guyyoota 1850 Manchester United kan leenjisanii taphoota 128, Manchester United dursaniin Erik Ten Hag 70 injifachuudhaan, 28 ammoo qixabaaniiru taphoota 35, Manchester United dursaa mo'atamaniiru leenjisaan kun. Manchester United leenjisaa kilabichi gahumsa gadaanaa akka mul'isuuf sababa kan turanii bara dorgommii 3 Manchester United leenjisaniiru jalqabbii gaariidhaan. Erik Ten Hag Manchester United keessatti eegaluun isaanii ni beekama. Bara dorgommii jalqabaatiin kilabichi morkataa waancaa akka ta'u akkasumas ammoo hirmaannaa Champions League Awurooppaa akka argatu gargaaraniiti kan turanii yeroo bara dorgommii jalqabaatiin Manchester United kaptii 75 sadarkaa sadaffaan xumuruun isaa ni beekama. Bara dorgommii 2ffaa eegalee garuu Manchester United Erik Ten Hagiin durfama gahumsa gadaanaa kan inni mul'ise bara dorgommii darbee bara 2023-24 kaptii 60 walitti qabachuudhaan Manchester United sadarkaa 8ffaan kan golabee hirmaannaa Champions League Awurooppaa osoo hin argatiin hafuun isaa ni yaadatama. Hirmaannaa League Awurooppaa kan inni argate waancaa FA England Champions waan ta'eef hirmaannaa League Awurooppaa illee kan inni argate baranas Manchester United gahumsa gadaanaadhaan. Imalaatti kan jiru Premier League Englandiin dursaa liigicha Manchester Cityidhaan qabxii 12 kan caalamu qabxii 11 walitti qabachuudhaan ammaaf sadarkaa 14ffaa irratti Manchester United kan argamu. Taphoota Premier League England 9 keessa Manchester United 3 qofa kan injifate, 4 ammoo mo'amuudhaan, 2 qixa baheeraa goolii 8 qofa kilaboota irratti kan inni galchee liigii Awurooppaatiinis injifannoo malee imalaatti kan ture taphoota 3 Manchester United League Awurooppaatiin taphateen 3 qixa bahuudhaan qabxii 3 sadarkaa 21ffaa irratti kan argamu. Liigichaanis goolii 8 qofa galchuudhaan sadarkaa 18ffaa irratti kan argamu. Leenjisaa Manchester United Erik Ten Hag turtii isaanii Manchester Unitedin jijjiirraa taphatootaatiif paawundii miliyoona 500 fi paawundii miliyoona 64 jijjiirraa taphatootaatiif baasuudhaan garuu waancaan isaan guddaa argataniif Englandii fi Carabao England qofa kanatti garuu leenjisicha jalatti taphattoonni Manchester United gahumsi isaanii akka dabalu gochuu caala. Yeroodhaa gara yerootti gahumsi taphattootaa gadi bu'aatti kan ture Antoni, Jadon Sancho, Casemiro, Rashford, Bruno Fernandes fa'a kaasuu ni dandeenya. Taphattoonni kunneen gahumsi isaanii yeroodhaa gara yerootti gadi bu'aatti kan ture. Kanarratti ammoo akkaataa taphattoota ittiin mallatteessifachaa turanis qeeqaaf isaan saaxileera. Taphattoota gadi fageenyaan ilaalanii mallatteessifachuu caara. Taphattoota kana dura waliin hojjetan, taphattoota isaan beekan, liigeer diviizii keessa taphatan mallatteessifachaati kan turanii. Dabalataan akkaataa taphaanis qeeqamaatti kan turan hundaafuu garuu Manchester United hanga leenjisaa dhaabbii qacaruutti Ruud van Nistelrooy yeroodhaaf kilabicha akka leenjisu kilabichi kan murteesse leenjisaa Sporting Lisbon Ruben Amorim qacaruudhaafis akka waliigalee hirmaatti kan jiru. Odeeffannoo kiyya xumuraatiin leenjisaan Barcelona Hansi Flick leenjisaa cimaa Baatiyoon Kuleessaa jedhamuudhaan kan filatamanii Barcelonaan Hansi Flick jalatti Champions League Awurooppaa fi La Liga Spainiin imala gaa irratti kan argamu. Darbii El Clasicootiinis sanbata darbe Santiago Bernabeutti Barcelonaan goolii 4-0 Real Madrid injifachuudhaan garaagarummaa qabxii 3 La Liga Spain dursaatti kan jiru. Waliigalaan odeeffannoo ispoortii yeroo kanaaf qabadee dhiyaate xumuree.